Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Kello miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa of harkaa qabnu kunooti. Waraanni Bilisummaa Oromoo kaadhimamtoota haaraa leenjisaa ture eebbisiisuu hime. Waraanni Bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaa humnoota waraanaa mootummaa irratti fudhachuun cinatti miseensota haaraa leenjisee bobbaasaa akka jiru ibse. Haala kanaan waboon kaadhimamtoota haaraa zoonii lixaatti yeroo dheeraaf leenjisaa ture haala ho'aa ta'een eebbisiisuu isaa dhaga'ame. Sagantaa eebbaa zoonii lixaatti gaggeeffame kanarratti qondaalonni waboo sadarkaan jiran argamuun dhimmoota haala yeroo irratti eebbifamtootaaf dhaamsaa fi kallattii gara fuulduraa irratti haasaa taasisaniiru jedhan. Eebbifamtoota kanaaf leenjii waraanaa fi ga'umsa qaamaa dirree irratti barnoonni siyaasaa ammoo gaaddisa cahaatti kennamuu fi odeeffannoo nu qaqqabe ifoomseera. Eebbifamtoonni kunneen roorroo fi gidiraan sirna bilisiginnaan ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru akkaan hammaataa ta'uun qabsoo taasifamaa jiru finiinsuun bilisummaa saba isaaniif cechanii akka dhaabbatan dhaammatan. Oduu keenya itti aanuun boordiin filannoo paartileen siyaasaa filannoo waliigalaa torbaffaaf kaadhimamtoota akka galmeessisan waamichi dhiyaate. Boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa paartileen siyaasaa filannoo waliigalaa torbaffaa irratti dorgoman kaadhimamtoota isaanii sirna boordichaan qophaa'een akka galmeessisan waamicha dhiyeesse. Boordichi beeksisa kaleessa sadaasa 17 bara 2025 baaseen paartileen unka galmee karaa liinkii kennameen buufachuun akka gaafatamaniin guutuun dirqama ta'uu ibseera. Sanadoota kana sadaasa 17 hanga muddee 2 bara 2025 gidduutti waajjira muummee boordii lakkoofsa waajjira duwwaa 4tti qaamaan karaa bakka bu'aa paartichaa kanaan dura boordichaaf beeksiseen akka dhiyeessan boordichi dhaameera. Paartileen siyaasa filannoo waliigalaa 6ffaa irratti hirmaatanis filannoo itti aanutti mallattoo filannoo wal fakkaataa fayyadamuuf dursii akka kennamuuf boordichi beeksiseera. Paartileen mallattoolee duula filannoo haaraa ulaagaalee seeraa guutan dhiyeessuu yookaan qaamaan sagalee kennuudhaan tarree mallattoolee boordii qopheesse keessaa filachuu akka danda'anis ibsame. Akka beeksisa boordii kanaatti galmeen dorgomtoota dhuunfaa karaa moosaajii boordiin qopheesseen karaawwatamu ta'a. Boordiin guyyaa jalqabu fuulduratti ni beeksisaa jedhame. Boordiin biyyaalessaa Itoophiyaa filannoon waliigalaa biyyattii marsaa torbaffaan waxabajjii 1 bara 2026 akka gaggeeffamu yaada dhiyeessuun isaa akka yaadatamu. Paartileen mormitootaa garuu haala nagaa fi siyaasaa irratti yaaddoo qaban ibsaniiru. Manni maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaa mootummaan biyyattii fi qaamni dhimmi ilaallatu seera filannoo biyyattii lafaa akka fooyyessanii fi rakkoo nageenyaa bu'aa filannoo dhufuu fudhatama qabsiisuu mala jedhan akka furanis gaafatan. Manni marichaa sadaasa 5 bara 2025 boordii filannoo biyyaalessaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi waajjira muummicha ministeeraaf xalayaa barreesseen haalli seeraa fi nageenyaa biyyattii keessatti mul'atu amma paartilee siyaasaa walabummaan akka socho'an kan ayyamu miti erga jedheen booda kanaaf haalli kun filannoo akka qabeessaa fi dorgommii qixaa qabu gaggeessuu irratti gufuu ta'uusaa ibseera. Manni maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaa filannoo biyyaalessa Itoophiyaa torbaffaan kun filannoowwan biyyattiin gaggeessite duraanii irraa walaba haqa qabeessaa fi diimokiraatawaa akka ta'u bu'aan isaas filattoota paartilee siyaasaa fi taajabdoota biratti akka fudhatama argatu hojjetaa akka jiru ibse. Gareen paartilee mormitootaa Itoophiyaa 10 of keessaa qabu mootummaan haaromsa bu'uura diimokiraasii hojiirra oolchuuf osoo filannoo waliigalaa bara 2026 hin gahin haal duree tokko malee dirree siyaasaa akka babal'isu gaafachuun haala amma jiruun carraan diimokiraasii dhiphaa akka ta'e akeekeera. Ibsa waloo gareewwan mormitootaa akka Adda Bilisummaa Oromoo, Koongirensii Federaalistii Oromoo, Paartii Diimokiraatawaa Hibir Itoophiyaa, Baaldaraas, Paartii Areenaa Birmadummaa fi Diimokiraasii Tigraay fi paartilee mormitootaa biroo of keessatti hammate waliin ta'uun boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa qophii filannoof adeemsa filannoo diimokiraasii wantoota bu'uuraa tokkollee guutummaatti hojii irra oolchuu dhabuu isaa ibsan. Filannoon Itoophiyaa keessatti kanaan dura gaggeeffamaa ture sirna siyaasaa abbaa irree seera qabeessa taasisuuf qophaa'edha jedha ibsichi. Oduu keenya birootiin manni maree nageenyaa akka gamtaa mootummootaa yaada Tiraamp Paalestaan ilaalchisee dhiyeessan sagalee caalmaan raggaa'ise. Yaadni marii Paalestaan ilaalchisee mana maree nageenyaaf dhiyaate kun Paalestaan walabummaan akka hundooftu kan karaa qajeelchu yoo ta'u, Chaayinaa fi Raashiyaan sagalee mormiis ta'ee ka deeggarsaa utuu hin kennin yoo hafan filannoo sagalee deeggarsaa 13 fi ka mormii 0dhaan ragga'ee jira. Manni maree nageenya gamtaa mootummootaa yaada pirezidaantii Doonaald Tiraamp Gaazaa keessatti nagaa buusuuf dhiyeessan kan akka deeggaree raggaa'ise yoo ta'u, itti dabalataanis humna waraanaa idil addunyaa tasgabbii raawwachiisuu fi daandii Paalestaan eger biyya walabaa of dandeessetti dabarsuu jedhus kan of keessaa qabudha jedhame.
Maayik Waaltis ergamaan addaa Yuunaayitid Isteetis kagamtaa mootummootaa yaadni marii miseensotaan deeggaramee sagalee argatee darbe kun lammiilee Israa'el Paalestaayinii fi naannoo bahaa jiddu galeessaaf carraa boqonnaa haaraa ka fidudha jedhan. Waliigaltee kana keessatti humnoota waraanaa idil addunyaa naannicha tasgabbeessuuf hundaa'u biyyoota Arabaa fi biyyoota Islaamaa irraa deeggarsa kennamuun ta'uun kan ibsame yoo ta'u, kunis aarsaa Yuunaayitid Isteetis yaada marii kana keessatti walabummaa Paalestaayin akka hammatamuuf kaffaltee fi ka biyyoottan kunneeniin fudhatama argate ta'uu gaazexaan The Guardian gabaaseera. Oduu keenya itti aanuun Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaan sochii investimentii jidduu isaanii jabeessuuf mari'atan. Walga'iin mana maree daldalaa Itoophiyaa fi Saawud Arabiyaa inni lammaffaan kaleessa Sadaasa 17 bara 2025 Finfinneetti gaggeeffameera. Sagantichi daldalaa fi investimentii biyyoottan lameen jidduutti taasifamaa jiru ittuu gabbisuuf akka ta'e himame. Marii kana irrattis obbo Sabsiib Abbaa Ifraa, pirezidaantiin mana maree daldalaa Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti ambaasaadarri Itoophiyaa obbo Muktaar Kadirii fi Saawudiitti walitti qabaan mana maree daldalaa Walloo Abdullaahi Alaajiimii irratti argamuun hirmaataniiru. Wayita walga'ii kana mana mareen sochii daldalaa fi investimentii biyyoota lameen jidduutti tasgabbeessuu rakkoo hojii kanarratti jiru furuus irratti mari'atamuun ibsameera. FMC'n akka gabaasetti abbootiin qabeenyaa Saawud Arabiyaa Itoophiyaa keessatti hojiitti bobba'uu akka fedhan kan ibsan yoo ta'u, walga'ii kana maddiin abbootiin qabeenyaa Saawudii Industirii zoonii lammii Boolee jirutti argamuudhaan daawwatanii akka jiran ibsameera. Manni maree daldalaa Itoophiyaa fi Federeeshiniin Chaambersi Saawudii hagayya bara 2024 mana maree daldalaa waloo hundeessuu ifoomsuun isaanii kan yaadatamu. Manni marichaa qonna, albuuda baasuu, industirii nyaataa, turizimii, ijaarsa manneetii fi hojii ijaarsaa kaan irratti fuulleffatee akka hojjetu ibsameera. Egaa dhaggeeffattoota Kello miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa harkaa qabnu kan hangammaa dhaggeeffattan ture. Nagaan nu tura.